Jijjiirraa akkam? Don't worry, okay, የኔ እናት። Haa rakkoon አንቺ አንቺ እኮ በፎሎወርስ በነምበር በቁጥር ሳይሆን በፊትሽና በወቅሽ maal jedhama beekumsi waqedha miti maal jedhama beekum በፊትሽና እ በፎቶሽ እስቲ አዳምጪኝ። በፊት ፊትሽና አይ eessa dhaqee amma reefu tana yaadadhe. በፊትሽና በፎቶሽ No, beekumsa jechuun maal inni uqat uqatidha. Yes, yes, uqati. Ati koo beekumsa keetiif beekumsa keetiif dandeettii keetiif jajjabina keetiif akkasuma taree deebi'eetiin fuula keetiif sagalee kan keetiitu feemasiidha. Akkuma maaltu sirraa hadhata jetteeti yeneennaati. Oromoon miliyoona 50 si waliin jira. Kasi gubatuuf kasitti hassaduuf kasi jibbu yoo nama 5 ta'e kasii waliin jiru nama 55. Nama 55 jechuudha. Thank Kanaaf you. waan akkasitti hin dhagayamini. Oromoon boru ganama ol deebi'a boru ganama. Ji'a 8 ji'a 3 yoom geette kara kana qofa. Takka jettee lafaa kaaftee yoom ji'a 3 geette. Jedhanii. Kanaaf irraan kaa'atee waa takka hadhas taanaan borus taanaan. Amma kanaanuu osoo deemtee laayivii bantee seente namni 10,000 yookaan namni 2,000 3 kuma dura si hordofu si hordofu. Dhugaadha. Kanaaf waa takka siin jedha. Isaantu gubata malee baraa waggatti homa takka. Fooloo waa namaa kanfalaan yuutuubii osoo taate yaa fakkaatu ee sirriidha. Waan kanfalu waan guyyaarra biizinasa galchu. Kun homa takka sirraan kanfalu. Ati koo kabajaa isaanii qabdus ammas hin dhiisinii. Jaalala isaanii qabdus ammas hin dhiisinii. Haasidiin akkuma barbaaddetti haa deemtu. Waanyoon akkuma barbaaddetti haa deemtu. Homa barbaade siin haa jedhani. Waan takka irraan kaayatin. Homa takka. Dhugaa keeti. Osoon kabajaaf jaalala isaanii qabaachuu baadhe bara akkanatti naasa'u ture. Yaa wanna takka irraan kaayatin ati wanna takka. Abshir. Nama barbaadanaa jedhanii nama barbaadanaa kun atillee soddaa miira keessa galtaniitiin yaa yeroo tokko tokko beektaa miirri nama gulufsiisa. Jedhi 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 nama jedha beektaa nama jala taa'ee kombortaa gurraacha uffate jedhi rakkoon qabu anas sii jira anas sii Waa jira meeqa jedha. keessa qabannee deemna dhiisnee yaa nabii. Kanaafuu atis Ijoon agar isheen just as keessa waa baay'ee qabatanii deemuun kun gaarii miti gisi takka takka yoo baafne Kaalid isinis waan obsa gaarii miti. obsa beektaa guyyaa tokko tokko Kaalidis waan kanaa olii balleessuun mala waan ta'eef. Ishii marabboo. Wayii sana qabu inji. Kaalidis waan kanaa olii balleessuun mala waan ta'eef yoo amma obsan baratin yeroo sani Kaalid. Ibsaa bar Kaalid kunuu rakkatee bara Oromoo jidduutti osoo hin dhufin. Osoo hin dhufin bikka meeqa maqaan isaa yaamamaa jiru osoo argite. Kaalid Kaalid bagaan dhufe yeroo ammaa kana keessa garuu akkam qophaa'aa jira akka waan qophaa'aa jiru na fakkaata beektaa. Mee madhiisaa isa. Yoo liiftiin illee hin jirre makkuus rakkoon qabu waan biyya kanatti bishaan keessa kaa'anii fooqin wal wal harkisan san hin beektaa mikiraa maskootiitiin akkasii sirraa harkisaa hin yaadin. Hin cinqinaa mucaan guutaa dhufu. Maal gochuu cinqitaa kan osoo inni hin dhufin. Osoo inni hin dhufin osoo namichatu iyyuu boru farda bita jennaan ee bade yaabbadhe kan hay farda dorganyaa dorrobaa yaabbattaa jedhe jedhanii namittiidha. Maal godhuu cinqitan osoo hin dhufin jedha osoo osoma hin dhufin yaaduu fi eegalte kaa akkam. Yaa maal gochuu cinqitanii nu hin dhufne awwalaa. Kiyya sun akkam dhagayaadha. Maati waggaa 1 waggaa 2 ammallee gaafa wanni kalee dheengadda wanni kun dhume dhufteetuma geemi beellamatti xuru miti anama caamaa saqqaleera laal geemiin taphadhula giiftii geemi yuusii wajjin malee hin taphadhula amaara wajjin cinqii hin danda'ula maaliif ani gorsa illee qabu hin laala qaruu ta'e beektaan Maaltu maal godhaa jira? Namni kun maal natti hayyame? Nama kana ofirraa ilaalaa nama shakkaa nama. Diyaaspoora dhufee birrii keessan si erga onaan jedhu nama sanin eega jala bu'ee. Maaliif? Maalumaaf birrii naa erguu yaadatee ciise sa'a tokko hassaba. Iskiriinshuutii kaayatee akka evidensiititti mallaqa na nyaate jedhee ittiin na arrabsuufi ittiin na arrabsiisuufi si galee xarxir bakka namuma si jaa nama kana Jaaladhu malee hin amanin an amma nama hin jaaladha malee hin amanu rakkoon kee nama hin jaalatu iyyuu osoo hin taane hin amantaati eennin ta'u ishi lamaan hin jedhu. Ishi mudannoon kee maaliif waa jettee na gaafatte gaaffii. Yalla yalla. Maaltu sitti dhaga'ame? Kana miti? Akkasuma. Hayyee, galatoon. Ani dhugaa Rabbi dubbachuudhaafi anna ummatuma na jala jiruuf garaa na nyaata jalqaba. Ishi. Gudii ta'a. Dhaggeeffadhu gaa. Nama 100,000 amma koo namni tokko namni na tuqaaru hin jiru. Adeemtu achi deemtu nama 110,000tti inni biraas inni diinaas nama 110,010tti quba qabaara malee dagatamee ani tokko jedhe. Lammaffaa immoo dhugaa dubbachuudhaafi uummanni dhufe hundi isaa otoo manii gaanii qabatee dhufe injifadheera. Gifterri dhufee join hin godhin hin jiru. Amma rakkoo maa inni? Giftera warra duraanii irratti hirkatee jira uummanni. Man giddeetaa labbaachoon dirqama qabu moo mana namaa dhaquu dhiisu gifteroonni warra duraanii. Warra jaallatu dhufee kenneera. Kayyuzarii kennee jira. Jaalmootii jiraa olmi hin beeku. Rabbi umrii isaanii dheessu anuu hin beeku. Rabbiin garuu darajaa guutuu fiilaa qabate dhufe. Jaal mootii maal anuun beeku bar. Eenyuun hin beeku. Eeshi. Rabbi isaa jaallatu nama mana jaallatu eetti fakkaata. Tokkoffaa dhufee toophii qabatee nama kute. Dhageessanii walumaa galatti warri geemaa waa tattaphachiisaa turre ammas geemaa guyyaatti tattaphataa jiran ni jiru. Biyaansi biyaansi isheen waan jedhamu jira. Ana yoo ta'e isa tira beektu. Geemni lama sadii guyyaan geema sadii taphachiisee jira. Guyyaan geema lama taphachiisee jira. Jira miti bakka kaleessa namni kun gaafa keenya miira sana beeku si galee miira mo'atamuuniif mo'achuu qabu beeku. Yoo xiqqaate ji'a tokko keessa nama torba saddeet nama 20 maa taphataan. Hunda isaa bira immoo dhaabataan jira yoo hin jenne illee nama tokko lama sadii na darba malee yookiin rafeennaan. Harka caalu taphachiisaan as ga'e. Jarri jarrooti giftara jaraarraa fudhataa jiru yoo illee ofii naa kennuu dhiisan viidiyoodhuma tokko please waan kuusammaa nama akkanaati. Geema gaafa akkasii qaba. Waan dandeessan support godhaa yoo jedhanii jala dhaga'ee dhufee naa kennaa osoo hin taane yoo akka carraa dhufee numa nan laala geemichee dhee taa'ee ilaalaa dhagee giftarri tarii waa darbachuu isaan mala. Gara onnee tokko naa kennuu isaan mala. Bar famousaas ta'ee warra geema taphate warra viidiyoo hojjete viidiyoo waan jedhamu jalaa kaasee kan kana booddee. Viidiyoo meeqa funaanaa oladha gara viidiyoo 30 mala of jalaa kaasee. Warra viidiyoo hojjetaa fi ture biyaansi viidiyoo naa hojjechuu qabu. Yoo bujate tokko dhufanii illee giiftii yoo dhaban manii tokko yoo dhaban immoo dhufanii mataa taabiidhaan koppiliin kidhaa qabsiisu hojii jirra jedhamuu qaba ture. Ana yoo ta'e geema beellamaatiin akkasuma gastii irrattu keessa waa jiraannaan wallaahi biran darbu gastii sheemiin na qaba gastii irra dhaqee taa'ee jira jechuudha. Dogoggoroonni an dogoggoraa ture jedhanutu jira. Gara fuulduraatti nan sirreeffadha. Warri dhuftanii support na gootan galatoomaa, ulfaadha. Waan an isiniin jedhu qabu jecha isinii dhabe. Keessattuu immoo manni koo cufatee yeroo deebi'ee banamu sagantii keessa naa deebitanii waan dandeessan gootanii qabaachuuf dhabuu waan biraati. Akkaataa yeroo mucate nama 20 30 oltuu dhufee WhatsAppii irraan akkamitti leenci bitama, eenyuun biratti bitani, akkaawuntii nu ergi, maal har'a dhaggeeffate jechuudha. Walumaa galatti akka dubbattu afaan foon jabbii moo maal jedhan akkatti dubbattu si dhabsiisa. Lamaanninyawam Rabbi jira waan jennu qabu. Thank you. Akkana dhungatti bareedduu wayii, maasha Allah, tabaarakallah. Min hazi? Mimi Mimiye የኔ እናት ታምራለች። Ijoollee biyya lafaa keessa teessanii leenca bara TikTokii dubarsaalii kennanii ijoollee biyya lafaa. Wallaahi walla kan kan inni kenne. TikTokiin ijoollee biyya lafaa. Mimi ko የኔ ውድ, thank you so much. Galatoomaa, ulfaadha. Kana caala waan isin hin jedhu qabu. Ijoolleen kee tap tap copy linkii kana malee akka dhuunfatti yoo deemine humna hin qabanii bara. Amma miira keessa jiranii. Taphatu calluma jedhe yoo waa keessatti hafe yoo jiraate push. Yoo mooyatamte hoo? Yoo xiqqa leenca bulee faa jiraate. Habibti! La, ela kenna. Ela, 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 ela. Taphi godhi hundi kee. Ay, kana, kana, laqa laqa keessa. Shoofte? Haftaa isin bira taran. Ila geemiin seene jedhu. Eh? Haasaan isin taphataa turan. Bye bye. Bye Kumaaf bye. 300. Yoo abbaa barbaade 600,000 yoo waan barbaade abbaa barbaade dadhabe sin dadhabu. Lafa kanarra. Yaa? Yoo abbaan barbaade dadhabe sin dadhabu addunyaa kanarra. Akka akkana jira afaan tokko tokko yeroo naale. Amma suuraa biraa ta'e tap tap hin godhan akkasitti. Silaa asliin diina keessan immoo yeruma aslii qofa tap godhanii bakka biraatti tap godhan wal lollaan anaaf jarris bakka bakkatu. Anatu arrabaan xaxxaq goraame kanaaf aaranii barratti gubatan. Xaxxaq. Akkana jira. Silaa aslii diina keessan immoo maaliif yeroo aslii qofaa bira tap tap godhanii alagaa jalatti dhaliiftu jiraniin. Bakka biraatti yoo barbaade waliif faa komiitii wal jala jiru. Family maa tap hin goone amma isin. Maa intaloo sanii gad jirtanii intaloo kalee 100,000 fi meeqa irratti qaxaqqatte gad jirtaniiti. Namuma 2000 haganaatti qaxaqqatte bara. Namitti sanii gad jirtanii hina. Leenca dhibba godhu dhabdu habaaboo dhibba godhi double irratti. Kanas hin jedhe. Yoo leenca dhibba xaqxaq godhu dhabde kama qabantu leenca habaaboo 100 xaqxaq godhi moona. Ababaa gurayyaa. Namni gurayyaa ababaa. Yeet abbatu. Wayne ababaan qabdu ijoolleen tiyya wallaahi.